akkasumatti na wajjin deemaa gadaa. Hin guddisne? Gaafiin hin jira maraan hin jira guddanne. Guddatee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu kunoo naannoo Adaamaa jira, naannoo galma abbaa gadaa jechuudha. Egaa naannoo galma abbaa gadaa maal fakkaatti achi keessa deemnee egaa anis qophaa miti kan hin jiru. Keessummaa tokko isin qabadhee jira. Keessummaan immoo isin nama beeytanii miti inshaallah wal isin barsiifna. Akkasumas daawwattoota keenya keessummaan keenya egaa kunoo akkuma beekamu ilma akka shawwaatti indoota jennaa akka biyya biraatti immoo egaa maal jedhamu. Egaa akkuma beekamu akka biyya biraatti immoo ilma durbii kiyyaa wajjin jechuudha. Wajjin jira Adaamaa jira. Sana keessummeessa yeroo asitti bu'u akkasii keessuma deddeemnee kunoo akkasitti galma abbaa gadaa jirra. Daawwattoota keenya hordoftoota keenya galma abbaa gadaa maal fakkaata kan jedhu wajjumaan laala. Turizimii fi uffata aadaawwanii kun akkuma beekamu uffanni aadaan illee ni jijjiira. Yoo barbaanne uffata aadaadhaan kaanee isin daawwachiifna. Galma abbaa gadaa baay'ee namatti tola. Gaaddisaanii fi akkasumas gaaddisa fa'i baay'ee jijjiira akkuma beekamu jechuudha. Daawwattoota keenya hawwataa namoonni baay'ee keessa ta'aniiti akkasumas qabbanni isaa baay'ee namatti tola. Qabbanni illee namatti tola baay'ee haalaan namatti tola. Qabbanni illee kun namoonni baay'ee keessa ta'anii akkasitti daddaawwataa jiranii akkasitti bakkoonni gammachuun ni jiranii bakkeen gaaddisa akkasumatti jira jechuudha. Viidiyoon akkasumatti isin waraana kun galma abbaa gadaa jedhamu kana daawwattoota keenya hordoftoota keenya kunuutti galma uffanni aadaa illee namoonni uffatanii ka'uu barbaadan as jira. Uffanni aadaa meeqa suuraa tokkoof yookiin footoo tokko ka'uuf qarshii meeqa akka nama gaafatan ni ilaalla. Wajjumaan gaafannaa jechuudha. Na dhaggeeffadha. Akkasii gaamee caqafadhaa kan shamarranii illee ni jira. Calleewwan baay'ee jira kunoo akkasumatti uffanni dhiiraallee baay'ee jira. Ammas maaltu jira boorsaawwan jijjiira ta'e hin beeku. Egaa mee ni gaafannaa gaa. Kunatti gaafanna abbaa gadaalleen asuma jira gaa. Aadaa abbaa gadaa. Meeqa qarshii 30 moo? Sa'aadhaan immoo akkam? Sa'aadhaan immoo akkam? Jechuun yeroodhaan immoo sa'a qabdee jirti? Ittiin kaatee yoo xumur asitti ittiin kaafee? Ittiin kaatee yoo suuraa xumurte fidee dhugata. Yeroon xumuretti? Okey rakkoon qabu. Qarshii 30? Hin guddisne? Gaafiin hin jira maraan hin jira guddanne. Guddatee jiraadha ko? Risi. Uffata abbaa gadaati. Abbaa gadaa jira akkuma beekamu. Laala uffata illee kana fakkaata. Kophee dhuma wajjin kaa'atu akkas. Istees ilaalime? Akkam bareeda kun. Kophee asmoonni kaasuu jira baay'ee. Kophee sanaa kennu. Akkam. Namni isaa gaatu. Bukkuu irratti uffata. Kana waan baay'eedha. Egaa bukkuu waa hunda isa dabaana. Waraabi. Akkasumatti waraabi. Egaa laalaa gaa.
Bokong kan saat ini kan saya kalau bokong kan apa kada tu? Boleh satu tiko. Injil sih apa kan buat? Ya masih. Agak sih aku lala kan. Pasal juga. Ati lupa tu. Injil sih kan. Injil sih pakai tu. Kan kau dikai. لا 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 أعطاني فتوله خذ فتوله ولين بريد ولين بريد يتفلق السبت akkasumatti na wajjin deemaa ga daawwatu akkasii gaa daawwatu kalma abbaa gadaa akkam namatti tola akkasumatti na wajjin tura daawwattoota keenyaaf hordoftoota keenya kalma abbaa gadaa kana fakkaata qobbuma jirra gaa namoonni kaan gaa seenaa innaan nu didanii ani wajjin jiru jechuudha maaliif akka deemne garuu anaaf gaafii akkasii gaa adaamaa jirra guyyaa biraallee gaa akkuma beekamu bakkoota bebbeekamoo jira bakkoonni bashannanaa baay'ee jira isin daawwachiifna daawwattoota keenya Agam yeroo illee hin qabnu walumaa gad deemaa jira waan ta'eef amma karaa Finfinnee deemuuf deemna kana xumurraan karaa Finfinnee deemna akkasii jechuudha. Naannoo kana Adaamaa kanaaf nuti haara nu fakkaata. Namoonni Adaamaa kana keessa turan tokko isaanii maal akka ta'e hin beeku numa caccallisanii. daawwattoota keenyaaf hordoftoota keenya magaalaan Adaamaa galma abbaa gadaa bakka jedhamtu jirra. Galma abbaa gadaan kun immoo akkam namatti tolti moo akkamii kan jedhuuf gaafiidha. Isiniif dhiyeessina jechuudha. Uffanni aadaa kan aadaa bokkuu jedhamuuti kuni uffata isaa uffannee akkasitti keessa ilaalaa jirra. Akkuma beekamu yoo isinitti tole immoo namoonni chaayinaala keenyaaf haarawaa ta'an like, subscribe, share gochuun dagatina. Agaga qophii adda addaatiin walitti deebinutti maqaa kee hin barsiiftu ture? Maqaan koo Usmaan Bulloon jedhama. Adaamaan kun baay'ee namatti tola. Qilleensa baay'ee mijaa'aa namatti tola. Inni illee obboleessa kooti jechuudha. Ilma indootoo biyyaa waliin damma. Ilma durbi ta'ee durbiidha jechuudha. Katabaan kun baay'ee sirrii namatti tola. Mijooftuudha. Akkasii inni mucaa durbii kiyyaati jechuudha. Durbii yookiin indootoodha. Akkuma beekamu innis Shawaa Kibba Lixaa godina Walisoo Aanaa Goorooti. Akkasitti anis isuma bira dhufee yeroodhaaf keessummaa jechuudha. Akkuma beekamu daawwattoota keenya hordoftoota keenya aga qophiiwwan adda addaa akkuma gaafii dhiyeessaa jirtan egaa yeroo Adaamaa kanaas baanee bakkoota hawwatoo ta'an bakkoota bashannanaa fi bakkoota adda addaa jira. Isallee deemnee sin daawwachiifna naannoo Oromiyaa guutuu keessatti akkasumatti bakkoota bashannanaa baay'ee jira. Galma abbaa gadaa kan namni jaallattan egaa chaanaala keenya share like gochuun dagatina nagaatti nu qaama akkasuma ammallee xiqqoo egaa xiqqoo ni qaqqaanfata waan ta'eef rakkoon qabuuti namoota biraallee guyyaa biraa walitti akka deddeebinutti
hojii gaarii isin jenna. Ciao.